Hello Ashama Harkafune, Dr. Ibrahim Ame Alamoti, Yoram Mankana, Presidenti Walda Qorannoo Oromoo Oosaati Kabarkana. Waldaan Qorannoo Oromoo konferensii walakkeessa waggaa as Minnesota, magaala Minneapolis, University of Minnesota, Hospital Riverside, bakki sanatti konferensii walakkeessa waggaa boriif iftaan jechuun April 11-12 ganam irraa konferensii kenna miseensoti kenna fi hawaasii kenna sa'aa ganama 8 irra jalqabanii dhufanii galmaa'u. Sa'aatii 9tti konferensiin hin jalqabama. Haga galgala sa'aatii 6tti itti fufa. Konferensii kan irratti namoota hedduu affeerree warra dhufanii dubbatan miseensa hawaasa kenna Minnesotaa kana dabalatee hayyoota Oromoo kutaa adda addaa irraa as dhufanii jira. Egaa konferensii kenna kana irratti namoota affeerre dubartoota hin qabna. Dubartoota Oromoollee bara kana hirmaannaa isaanii cimsuu barbaanna. Kanaaf konferensiin kenna kabar kana yaadannoo Professor Amdeessaa Tussootiif nama waldaa qorannoo Oromoo kana yayyaba isaa gaafa dhaabbati kun dhaabbatu akka dhaabbati kun dhaabbatu nama yaada burqisiisee hayyoota Oromoo walitti qabee akka dhaabbati kun dhaabbatu godhe ka seera ittiin bulmaata dhaabbata kanaa barreesse hayyuu siyaasaa hayyuu nama mirgi namaatiif hedduu qabsaa'aa ture. Maqaa isaaniitiif jecha konferensii kana hojii isaanii akkasumas waan isaan jiraachaa turaniif sun leellisuudhaaf maqaa isaaniitiin goone konferensii kan irratti warra Professor Amdeessaan PhD barsiisan namoota 2 waggaa 30 ol University biyya Ameerikaa keessa akkasumas Kanaadaa PhD warra baratan supervise godhaa ture. Namoota 2 tokko dubartii Oromoo Keenya irraa dhuftee Kanaadaa jiraattu ka inni warri inni barsiise ka dhuma lamaan Dr. Adee Muhammad Lookoo jedhamti. Lookoon dubartoota dhufanii dubbatan keessa tokko. Wanti nu affeerreef jiru waan Professor Amdeessaan hojjetan keessattuyyuu waan nagaan karaa nagaatiin wal dhabdee Oromoo hiikuu wal dhabdee ka ummata Afrikaa waraana malee nu aadaa jaba qabnaa jedhanii waan sun irratti waan Afrikaa peace studies wanni isaan barsiisaa turanii isiillee waan kan irratti PhD hojjettee. Namni lammaffaalleen guyyaa sanbata guddaa Sunday namni dubbachuuf dhufu nama akkasuma inni barsiise Dr. Obesesan Oko jedhu yeroo ammaan kana University St. Thomas, St. Paul, Minnesota keessa Associate Professor waan qorannoo nagaatii fi siyaasati isaanis hin dhufu. Akkasumas hayyoota Oromoo California irraa Dr. Guddataan akkasumas tibbana kana kitaaba waa'ee dhaloota jalqaba ka barnootan saba keenya humneessuu qabna jedhan keessa seenaa legacy Professor Amdeessaatii fi warra dhaloota isa irratti ka hundeeffame kitaaba Dr. Gammachuu Abrahaam Kurfeessaa barreessan. Namni kitaaba sanas keessa deemee dubbisee haga tokko contribute godhe Dr. Amdeessaa waan ta'eef maqaa isaaniitiif illee kitaabi kun yoo asitti Minnesotatti eebbifame gaarii jennee akkasitti waliin qindeessine. Kunis guyyaa sanbata
Sandee sa'a booda ta'a. Hawaasi kenna maqaa nama keenya jaba maqaa saba kanaaf nama jiraateef hayyoota nu affeerre akkuma reefan jedhee namoota hedduutti affeerame maqaa isaanii hundumaa kaasuu hin danda'u. Manguddoota egaa dhaloota afur irraa akka namooti dhufanii nu dubbatan barbaanna. Tokko dhalootuma Hamdee jechuun Dr. Hamdeessaa Tussoo manguddoota gurguddoo qabna ka umriin isaanii 80 olii akkasi warri kun hin dhufanii dubbatanii dhaloota itti aanu ka Dr. Guddataa fa'a isaanis paanelii qabu warra dubbatu jira. Dhaloota achiin jiru ka sadaffaallee irra akkasuma Dr. Hashim Adam fi jechuun hiriyoota isaa warri kun warra amma ka umriin isaanii 30 haga 40ti. Dhaloota sadaffaallee ijoollee amma yuunivarsiitii barachaa jiran ijoollee haayiskuulii barachaa jiran waan Oromoo isaan dhaalchifna jennee bara kana konferensiin waldaa kennaa kun waggaa 40 haga dhaabbate kun dhaabbate gaafa Dr. Hamdeessaan yayyabe 1986 amma 2026 waggaa 40 gada saayikilii tokko jecha. Gada saayikilan keessatti warri waldaa kan hundeessan ka garii ammaan booda ritaayir godhuuf deeman. Baanii halkomfaan waggaa kanaan booda dhaabbata kan keessaa bahanii dhaloota haaraawatti waldaan kun akkasiin dhaalamee itti fufuu qaba waan jedhu. Kanaaf waggaa 40 kana asitti Minnesota gaaf ga'uun ummati kennalleen baay'inaadhaan gabbahee hirmaatee namni ammoo fedhii qabullee miseensa waldaa kana tahee akkasiin konferensiin kun hojii hayyoota Oromoo callaa miti maqaa fi contribution hawaas kennaaf Dr. Hamdeessaan godhisan faarsuuf jennee waan gooneef ummati kennalleen kaayoo kana akka gaariitti fudhatan beekanii namni dhufee konferensii kenna hirmaatee wal argee ijoollee ammoo isaanis ijoollee kolleejii barattu bakka Oromoo dhufanii akka isaan waan Oromoon baratu dhagahanii waan kan dhaalanii fudhatan ijoollee haayiskuulii keessa jirtu inni kun wiikeendii irra waan ta'eef ijoollee keessanis qabadhaa koottaa waan Oromoo dhufanii haa arganii haa dhagahanii waan jedhu dhaamsi guddaan kanuma. Sagantaa guyyaa sanbataatii fi dilbata yookiin immoo Saturday and Sunday as deemu kanarratti keessumaayyuu Oosaan walgahii Oosaa Oromoo Studies Association walgahii isaa ka jiddu galeessaa ka qopheesse yaadannoo Profeesar Hamdeessaa ka jedhuun moggaasee qopheessee waan jiruufi hundi keessanuu akka achirra argamtan isin afeerraa. Profeesar Hamdeessaa Tussoo ammoo gumaachi isaan Oromoof godhan yeroo kophaa isaaniititti umrii isaanii guutuu Oromoof jiraatanii Oromoof bu'aa guddaa buusanii Oromoon adda addunyaarraa maqaa Oromootiin akka kabajamee ulfinni itti godhamee akka biyya ambaa keessa akka jiraatu ka godhan keessaa tokko waan ta'aniifi guyyaan kunini guyyaa yaadannoo isaanii itti godhamu waan ta'eef kanaaf ammoo qooda fudhannaa isaanii Oosaa keessatti baay'ee Oosaa uumuu keessatti baay'ee guddaa waan ta'eef kanaaf Oosaa irratti yaadannoo isaanii godhama. Guyyaa ulfaataa kanarratti hundi keessaniyyuu argamtanii gumaachi Profeesar Hamdeessaan uummata Oromootiif akkasumas sabaaf sablammoota birootiif illee godhee baay'ee guddaa akka ta'e akka waliin hubannu sanirraa akka barannu akka yaadannoo kanarratti qooda fudhannu isin afeeruu barbaada.